Haa ta'ullee እነዚህን በግልጽ ግልጽ የለውጥ ፍሬዎች ለማየት ያልቻሉ warri ifatti jijjiirama dhufe kana arguu hin dandeenye, በጥላቻና በቅናት የታወሩ jibbaadhaa fi miqqanyummaan warri gartee ijji jaamte, ባህር ውስጥ እየኖሩ የማይረጥቡ ዓሣዎች qurxummii bishaan keessa jiraattee hin jiinee jedhanii. Allahu akbar jecha ajaa'iba jara. Rabbi isin haa baasu, amiin jedha isin. እንዳሉ እሙን ነው። አብይ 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 እያሉ Mee ቀን karaa deebi'e? የሚታይና የሚጨበጥ ነው። Yaa kan dheeraattu jira inshallah, kun gabaabaa isaati. Ka paarlaamaa harka dhoofsantu jira, bakka san bira hin geenye. Okay. Ammallee aabbichuu isinii fida inshallah. ጌታቸው ረዳን በጋራ የሚ Jecha ajaa'ibaati. Mustafaallee jedhe aabbichuun gaaf dhufu isinii jedhe deemi jechaan jedhe aabbichuun jecha tana yeroo baay'ee fayyadamaa ka aabbichuu soorii jagna kana dura Mustafaan uffatan jedhu garuu jecha tiyya. Dhiyoo kana sitti himaan aabbichuudhaa fi waa'ee Jawaarii gubbakkaasa waan tanaan. Aabbichuuf Geetaachoo Raddaa warri kaleessaa Musliima 4 Kiiloo jira haa ba'u jedhee aabbichuu ajjeecha irra murteessu. Gaafa qawwee harkaa qabu dhufnee ajjeefnee 4 Kiiloo baafna jedhu hadha waliin daabboo takka nyaatanii bakka hundi waliin deemanii aabbichuu illee san jedhan hadha. Mee aabbichuu maal jettan? ጌታቸው ረዳን በጋራ የሚያይ ሰው አሁን ይህን መንግስት አይወያይም ብሎ ቢያስብ አይገርምም? Geetachoo Raddaatiif aabbichuu namni wal biratti argu hadha. Mootummaan kun karaa nagaatiin haasahee rakkoo furata jedhee namni maaf hin yaadne? Waan akka gaafiitti aabbichuun eegalan. Maaliif warri kalee akkas walitti dhaadatu? Hiriyyaa isaa aabbichuun laga biraa naqe. Taawwan kallacha kallacha jedheeni taawwan fuudhee gartee qilee keessaa fuudhee as mana hidhaa geessee diqqoo bishaan irraa dhidhiqee woyyachiisee gadhiisee deemaa galaa jedheen. Ka gartee taawwan ariyaa dhallee bakka afur shanii adda baasee gartee warra kalee isa guddisee waa hunda godhe adda gartee adda facaase kana Geechoon kana mara liqimsee chaansii birii hiree birii hin qabu. Namni kun nu injifatee nu caalaa dandeettii qaba. Hayyuudha, beekaa, jagna. Biyya nu kalee ijaaruu dadhabne ijaaraa jira. Karaan nu baaftu kophee aabbichuu dhandhee jennee dhungachuu qofa jedhee yoo deemu warra wareegamna gas kafaleef gufuu agas natta'e yoo awwaliin hadha Geetaachoo sadarkaa qawwee waraana raayyaa ittisa biyyaa ana achii baasuudhaaf na ajjeesuudhaaf hagas kaahee san yoo hadha waliin deemnu akkamitti waan bututtuu shanee fi gartee faannoo fi warra biraa wajjin hin haasa'u jettanii ilaaltanii mootummaa lafarra deemtu namni akkas godhee obboleewwan hiriyoota isaa mataa biraa lafaa guure. Okay. ወታደራዊ አማራጮች የተለየ ፖለቲካዊ መፍትሄ ለመስጠት ለምን አይሰራም? ሸኔ ጋር ተወያይተን Waan jedhe eenyu Dassaaleny. Afaan qawweetiin karaa waraanaatiin fayyadamu malee karaa nagayaatiin maaliidhaa fi furmaata hin finne, maaliif jalaa dhumachaa jirti buchulloonni isaa? Qawween mootummaa cabsinaa jedhanii dhufan. Shaneelleen, Shaabiyaalleen, TPLF illee hundinuu qawweetti amananii dhufan hadha. Aabbichuu qawwee fuudhaa jedheeni jalqabu. Isaan yeroo qawweedhaan loluuf gaara seenanii chaansii birii hin qabnu mootummaa kana gaara nu erge jedhanii mirga isaanii. Yeroo ammoo warri nagaa biyyaa tiksu ka gandaan amantiin lagaan hin deemne naannoo tokkoon hin deemne raayyaan ittisa biyyaa gartee dhukkee irraa kaasu maal jedhamu, akkamitti mootummaan kun qawweetti amaneetiin karaa nagaatiin haasa'uu didaa? Adaasii wanni qawwee fuutaniif loluu fi miti qawwee fuudhanii jettee Oromoon sodaatti Jawaarii san dhaga'e inni bara. Jarroonni isaan beektan Oromoon lola hin dandeettu warra kaawwanii fi qawwee lolli sirba jedheemi. Jecha san qabattee naftanyoonni illee adaaqilee buute. Kanaaf kaafaan qawwee malee karaa nagaatiin maaliif gartee hin amannee jedheen. Field Marshal Biraanuu Juullaa siin dura deebii deebisanii. Wanni kilaash fuunee qawwee binnee taankii binnee diroonii binnee hidhannee fi isiniifillee isinit dhukaasuu fi miti chaaluu jedheen danda'a sablaan. Danda'a! Eeka abbatu waa yeroo gabbayi waan qubbanu beeka. Ayyaa abbichuun maal jedhaniin? ሸኔ ጋር ተወያይተን ከፊል የሸኔ ኃይል በሰላም ገብቶ ስልጣን ላይ የሉ Abba dhagee kaadheen dhiira akkatti jagna afaan irra namaa deebistu. Shanee waliin mari'annee teennee garii galchine biyya keessatti hadha olii haasofnee galchinee biyya keessa hin jirtu. That is question. Eeka haasofne illee maraa. Biyya tan nagaa godhuuf hundayyuu. Warra silaa waliin haasa'uu hin qabnu godhuu hin qabnu goonee jedhan hin goone. Hayyee. ከትግራይ ወገኖች ጋር ተወያይተን ከፊሎቹ ገብተው ስልጣን ላይ የሉ TPLF illee waliin haasofnee gariin galtee hadha hangoo gubbaan jirtu. መወያየት ያስፈልጋል። ሸኔዎቹ ጋርስ የአማራውም ሸኔ፣ የኦሮሚያውም ሸኔ፣ የአማራውም ሸለቆ ሸለቆ አባይ፣ የኦሮሚያውም ሸለቆ ሸለቆ አባይ። Shaneen shanema abbichuu kiyya, umrii Rabbi isin haa dheeressu. Shaneen Oromootiif shaneen Amaaraa maal faannoo ittanii qaaxxanii dubbiin. Maal yookaan shanee fi faannoo ittanii adda baaftanii obboleewwan jarri takka. Shaneen Oromootiif shaneen Amaaraa kalaga Abbaayii keessa yaatu. Seem lagdi keessa deemanillee tokko, shaneen shanema. Daan dhumatte dubbiin. Eekaas deemtee amma bari garii waan nuun jechuu barbaadu amansiisuu barbaaddi. Maal jette? Faannoon nama keenya qaltee, shaneen ijoolleen teenna gartee aarteetiin maalii godhanii qawwee maqaa isaa fuuteetiin bakka gortu dhabdee yuunivarsiitiidhaa dabtara lafa keette. Seen boqqolloo qacci qacci. Shaneen Amaaraatiif shaneen Oromoo tokko. Tana kalee jenne adhaami. ተወያይቶ የመጣውን ተቀብለናል። Shanee lachuu warra dhufee karaa nagaatiin ni galla jennee fuunee jirraa jedhee dhaabbichuun. ሰላማዊ መንገድ ህግና ስርዓት አክብሮ ይመጣ ከሆነ ለመታረቅ አይደለም፣ አብረን ለመስራት ዝግጁ ነን። አሳይ Warra karaa nagaatiin dhufee galchinee dhiisuu qofaa miti, waliin dalaguu qophii jirraa jenneen kana hojiidhaan agarsiifnee lafa kennee jirra. Maal haftas deette? Maalas geettee cabcab gottee gartee afaan cambitee afaan dubbaratte. ሁለት ሶስት ጊዜ ገና እኮ ይሄ ለውጥ መጥቶ በማግስቱ ሁላችሁም ግቡ አይደል እንዲ ያልነው። Akkan. ማን ቀረ? Kaleessa bargaafa gartee isin olii gabbaddanii koshaa keessa gartee bakka namaatti dubartii sabbata irraa hiikkattanii fi Eertiraa irraa Ameerikaa fi kun Awurooppaadhaaf Keeniyaa kanaa fi qoshaa hunda keessa isin deemtan eenyu fe'ee isin galchee jedhee kolkollee akkanumaan xusxusetti bara akkuma nama gartee ofii qabsaa'ee dhufee gartee seenee waan kana lafa gadhaabeetti xulxulxul jetti. Eenyu qocee isin galche gaaf isin diddan san? Adda immoo eenyu ari'ee isin yaase? Hunda qabattee litti takka ittiin dhukaasne bar guyyaa takka illee. Gadi akkanuma laalteeti eega dhuftee 4 kiiloon baatee ol waan dhaabbichuu reenjarii uffatu argitee jennaan namni labbasee reenjar waliin jetti. Maa uffate reenjarii? Jawaarfaati illee gartee maa uffate reenjarii uffate adda ee banneen fixuu oolu. Taa nafxanyoota illee እንዴ ለምን ለበሰ አንተ ሬንጀር ለበሰ እንዴ ተነሳበት የኦሮሞ ነገር በቃ ልጨርሰን። Warri Tigraay illee waa anta ነገር መጽኡ hunduu bakka jirtu jedhee namu gartee Igree auchinsuutu malee halkan mee Ameerikaa dhannee nama ziyaarree dhufnattee yaate hunduu. ሁሉም ገቡ እኮ። ከገቡት ውስጥ ልብ የገዙት፣ እድሜያቸው የገባቸው ሰክነው እየሰሩ ነው። Warra gale keessaa warri bilchaatan ka dubbiin galteef ka dhugaa hordofan sakkananii ta'anii waliin dalagaa jiran jedha jechuudha. Kam warra kam kun warri hubate, warri gartee dubbiin galteef gara dubbiin deemaa jirtu hin jiru. Ka kaleessa naftanyaa ergamullee, TPLF ergamullee, Shaabiyaa ergamullee yoo akkana laalu Oromoo dur 4 kiiloo kan galle dhoorgantu 4 kiiloo seeni. Sanuu eenyu namni baasuu hin dandeenye, qawweenillee, siyaasaanillee, tikaanillee uma fiite fide warri tun galteefii fi warri kaleessa saba kanaan dhugaaf qabsaayan sabni keenya waan dhabe argate jedhu taa'ee nagaan abbaa fi dirqama gartee itti kennan bayaa jira. ማርጀታቸውን ያላወቁና ጊዜ እንዳለፈባቸው ነገር Warri dullummaa ufiitiif yeroon irra dabruu hin hubatini kolkollee jedhan shaamiin biroo. Warri dullummaa ufii yeroon irra dabru siyaasaan jalaa kasaaru Adda Bilisummaa Oromoo jettee yaadda. Adda Bilisummaa Oromoo waggaa 60 jira. Waan waggaa 60 mee waggaa 6, 5 addaa telefoona waggaa addaatti yoo deemte namni barsiifnadha. Warra Afrikaa kanatti telefoona waggaa 2 qabata malee nu biratti gaafa waggaa isiin dhufte gartee haarawa qabanna nu. An amma as jedhaaf hafe Zeel 6 harkaa qaba. Zeel 6 waggaa dabre bahe. Amma anas jedhaa fi haarofni baateerta Ameerikaa yoo gale 7 fudha jechuudha. Doolara 2000 foyi isii fudha. Gariin namaa warri gartee biyya Ameerikaa jiru iPhone namni kennaa asin lafa jala dhahu kana yoo isiin baate jalqaba original sana amma namni kooppii as ergee irra wal fixu kanaa miti yookaan biyya alabaatti erga wal fixu. Original Ameerikaan test gootee galchisan gartanii isii fuudha jechuudha. Waan waggaa meeqaatiin deeman beektanii? Adda Bilisummaa Oromoo siin jedha dhufe. Waggaa meeqa? 60. Haga Addi Bilisummaa Oromoo dhaabate Afrikaa yoo xiqqaatte mootummaa hattaa ka dikteetara biyyi dikteetaraa mootummaa sadii afur jijjiirte. Keeniyaan Keenyaataa, Daani'el Araf Mooy, Kibaakii, Uhuruu kan amma jiru lama deebi'e mootummaa ja'a isinu. Keenyaa dhallee gartee kuntaala jalli cite gartee sanuu xaafiitti buufti bara. Kuntaala jalli urate yookaan ammoo cite. Sanuu xaafii itti buuftee fiiddii miskiin jenshi amini biroodha. Kanaaf muummichi ministeeraa gabaabdumatti warri dullummaa ofiillee waa harkaan qabdu ofiillee hubatee hadhallee ka guyyaan lafti itti dhiite ammas nu mormuu ori'aa gabaabdumatti. Yakassare warri kasaare. Warri jaarraa kan wajjin fiiguu hin dandeenye, warri yeroo ati waa dubbatte si arrabsuu fi yeroo dubbiin itti hammaatte baqataa ta'u rifuujii Awurooppaa fi Ameerikaa keessa deemtee qabsoo Oromoo irraa barreessiti. Eessa dhani beektaa? Ameerikaa, Awustiraaliyaa, UK, Jarman jira. Waa'ee Oromoo dubbata. Barachi qabsoof hin dhanne. Farshoo barbaada, dubartii barbaada, jiruu gaarii. Waa walitti laqaaqqabatee lixe. Yookaanoo kola galtummaa achi dhaqee taa'uu deema. Ammoo maal dubbata beektaa? Ummata as jiruun bahaa lolaa jedhaan. Wadafiit maan duuni. Yoo ati hin duuni balaan si buute jiru durriyyee ijaaree hattuu warra akka isaa gartee kaayoo harkaa hin qabne, waa takka hin beekne, nama hin baratin, nama siyaasaa hin beekne, doktoroota fa'aa, medical doctor fa'aa fuudhee siyaasaa dalagedhaan. Hin agarre Jawaar waan godhe. Yaa jedheen anas hin duuba jira gartee. Karaa gayyaasee tuuwwan hidhaa jirti, gariin hojii irraa ari'amtee, gariin gartee biniina maayitiin irra dabranii mataa hooqatee 7000, 10,000 yookaan 20 oliiffadha jedhee tamma. Abboo, rabbi si haa balleessu Jawaar. Akka ijoollee biyya Arabaa amma biyya Arabaa yaatee hoolaaf re'ee tiksitu kunoo viidiyoo raabdee ergitu agartanii Jawaartu biyyaa nu baaseedha. Ay Abbichuu, hojii tee nyaadhu Abbichuu kiyya. Hayyee. ኢትዮጵያን የቀይ ባህር አክሰስ ያሳጣ ውሳኔ ማን ወሰነው? Warra Mustafaan siyaasaan beekottan abbaa ofirraa dubbata, akka ofirraa dubbata. Jecha tana osoo Abbichuun hin dubbatin isinii mee dhageettanii asuma gubbaa isinii baga sirra isinii fagoolleen 7 15. ካቢኔው ይሆናል ብለን የካቢኔውን ዶክመንት ብናገላብጥ የለም። Dhagaa bakka tana gaariitti ኢትዮጵያን የቀይ ባህር waan hadha dabre keessatti important wanni murteessituu taate, namni gartee waa baruu, dhugaa jirtu baruuf deemtanii, waan nu iyyaa baanee fi waggaa 7 kana isin nu jala cittanii, kuun waraanamtanii, kuun tumamtanii, kuun arrabamtanii, waa meeqa taatanii, haqa dhugaa jirtu tana lafa kaanee akkanumaan bar paartii deeggarraa yookaan as gubbatti dhufnee namtu eenyu waan godha peejii banannaaf osoo hin taane, dhugaa jirtu isinitti himaa baane. Akka ilmaan Yohaannisootaa Asabiin kuttee olii kennite. Adda muummichi ministeeraa warra asiin duran viidiyoo jaraa isin agarsiise agarsiisanii dubbatanii argu jirtani. Mallas Zeenaawii fa'a warroota waliin murteessanii biyya tana gurguratan. Guyyaa kana as keessa jiru warra Ameerikaa irraa bakka bu'ee dhufe fa'a. Warri adiin as keessa taa'u kunniin lakki, Itoophiyaan balbala galaanaa feesifti, hin ta'u, waan kana hin kenninaa teessanii, wanni kun yoo ka mormiin jiraatu nutu isinii qajeelchaas jedhanii, lakki hin ta'u jedhe Mallas Zeenaawii viidiyoon dhiyeessaa dhaabbichuun sani irraa dubbachaa jira. ኢትዮጵያን የቀይ ባህር አክሰስ ያሳጣው ውሳኔ ማን ወሰነው? Baara diimaa yookaan galaana diimaa eenyutu murteessee kenneef? Gabaabdumatti eenyutu murteessee Asiyaasii kenne, Eertiraa kenne jenneeti dhufnee dhika maannaa dokumentii mootummaatu jira, wanni hunduu bare wanaa kee jira. Ka sagalee waraabame, viidiyoo waraabame, barruudhaan waan hundaan dokument ta'ee taa'ee jira. Isa kana laalutti seenaa muummicha ministeeraa faatti. ካቢኔው ይሆናል ብለን Kaabinee ta'a jennee የካቢኔውን ዶክመንት ብናገላብጥ dokumentii garagalchinee olaalu hin jiru jedhan. ካቢኔው አያውቀውም። Kaabinee illee hin beeku. አይ የለም፣ ምክር ቤት ይሆናል የወሰነው። Mana mariitu godhannee murteessee jennee ilaallu ቤቱም አልነበረም። isaan illee hin jiru, hin beekan kanallee. የለም፣ የኢትዮጵያ ሕዝብ በሪፈረንደም ወስኖ እንዳይሆን እንዳይባል Uummatatu marii mana marii uummataa kan gartee seeraa feera waa hunda murteessutu murteessa akka hin jenne kanas yoo dhandhee dokumentii garagalchinu hin jiru. እኛም ያኔ የኢትዮጵያ ሕዝብ ያልወሰነው Uummanni Itoophiyaan nu murteessine, ተወካዮቹ ያላዩት bakka bu'oonni kan arginu, ቢያንስ ቢያንስ ከአስፈጻሚ ካቢኔ ያላየው warroonni ውሳኔ hojii raawwachiistuun kan arginu. ማጣትን የሚያክል ነገር ያጣንበት መንገድ ህጋዊነት ችግር እንዳለ ማሳያው ተቋሞች Wanni gartee wanni kun seera ta'uuf yookaan ammoo dhabamuu isaa waan kana mirkaneessee lafa kaa'e አልገቡበትም። warroonni waan kana murteessan silaa dhimmi ilaalu yookaan ammoo gartee warroonni jaarmiyaalee adda addaatu jira, wanni biyyarra murteessan jechuudha. Warri kunniin waan kana quba qabaachuu dhabuu yookaan murteessuu dhabuu agarsiisaa jedhan. ካቢኔው አያውቀውም። Kaabineen hin beeku. አንድ ገጽ ወረቀት ማግኘት አልቻለም። Waraqaa fuul tokko argachuu dadhabne. እንዴት እንዳጣ ነው Akkamitti akka argine kana wal gaafachiisu. እና ህዝብ የማያውቀው፣ ፓርላማ የማያውቀው፣ Wanni ካቢኔ uummanni የማያውቀው paarlaamaan hin beekne, kaabineen hin beekne. የኢትዮጵያን የባህር አክሰስ ውሳኔ የሚያሳጣ ነገር Wanni የወሰነው ማን ነው የሚል ጥያቄ eenyutu Itoophiyaa gartee bakka galaana buufata kana dhabamsiisu kana murteesse ka jedhu eenyu gaafii ilma namaa hundattuu ta'a jedha. ማንሳት እንዴት ስህተት ሊሆን ይችላል? Akkamitti ammallee dogongora ta'uu danda'a? ካለ ይነገራል። Yoo jiraatame nutti haa himu. ከሌለ ግን ይሄ ጉዳይ Yoo hin jirre ammoo wanni kun መልፋት አይደለም፣ eh? የህልውና ጉዳይ ነው። ማን ወሰነው? Eenyutu murteesse wanni kun eegan argamin namni tokko dhufee akkanatti murtaa'e. Akkanatti wanni kun akkana ta'e sababa namni kaleessu yoo hin jirre kuni ይሄ ነው ጥያቄው። gaafiin kana. ኢትዮጵያን Duuba as keessa muummichi ministeeraa amma taan kiyya paarlaamaa keessa jechuudha. Warra waan kan dhaga'u beeku keessa jiru jedhanii dubbatanii kun ka godhame maalirree akka isinii himaa tureen dhiyoo kana muramee ta'e jedhamee fuudhamee walii kenname. Warri amma Oromiyaan fottoquu qabdi jedhee iyyuu kun maali beektanii? Oromiyaa isa fottosita eenyurraa fottosita? Yoo ka Oromiyaa ilmaan Oromoo bulchitu taate Itoophiyaa diigu een Oromoo bara maqaan Oromoo Oromoo gara Oromoo naa Oromoo hin jenka Oromoon hin jennan qofa Oromoo warra yoo Oromoon gara qabsoo dhufte qabsaayaa ta'u ilmi Oromoo ka alagga deega yoo araa kiiloo seene warra qawwee fuudhuuf qophaa'u taate yookaan qawwee fuusisuudhaaf wanna practice tahee saba keenya kutaa Oromiyaa keessatti namni bahee galuu dadhabee bakka hundaa boo'ee aayyoon keenya namni ajjeefamee reeffi ala darbame kun saamame galgalaa ganama booyan kun hundinuu duriyyeen waan gootu beektanii dur citaa cidii qabsiiftee gaaza itti naxxeeti gaaza lafarra achi deemteeni achi kibrit darbitee biraanitti maaliif yoo itti darbee achi bobeessee deemanii argan ibidda argan namni naannoo jiru ibidda gara biraatii dhufu ammoo namni ibidda deemu kana jala deemaa inni tana keessa fiigee bakka sanii lixa ibidda qabsiisee jechuudha. Qe'een namaa gubatti yookaan amma ijoollee warra richiiwwan adda addaa kana fuutee galabaa keessa darbite. Ganda san balleessu balaa san kaasu namni ollatti wal dhabbii qabu maal kana qaqqabee dhukkee ol kaasa. Ergaa qabee nama erge falfalaan gandaa hinaaftuun oorruu namaa gubuu midhaan namaa ka tuulaa jiru gubuu loon namaa fa'a warra ciruu gartanii ganda san waa walitti oofuu deema jechuudha. Nama wayiittu nama folchaasumaan Turki keessatti ilmaan qaba. Ilmaan isaa abbaan gargaartu yooma kanonaa kana gubbatti arge. Ilmaan abbaan gargaartu quban qabdu qabeenya qaba abbaan. Haga abbaan duuf qabeenya adda qoodamu eeddi. Maal godhe abbaan beeytani? Qabeenya gurgureetii birrii Turkiitiin 5 miiliyoona masgiida ijaaree jira. Waa afaan maal kanaan 3 miiliyoona hafe. Maaliif akkas goote miidiyaa addunyaa irratti dabagadhiisan? Maa akkas goote jennaan adda qabeenya kiyya gaafa hangartee ifaajee isaan guddisee qabeenya kiyya dhaaluuf teettee na eeddi ana ammoo gaafa humni kiyya dadhabe gartee na gargaaraan jirtu qabeenya kana boru fuuteetiin qisaastiif kana dalagee jedhe barumsa guddaa kenne ilma abbaa jallatuun maal kanallee warri adda biyya tana keessa jiru akkas biyyi tun yeroo isiin bu'aa argatte nyaachuuf ta'anii ammoo biyya tana gaafa isiin mataa ol qabatte diiguudhaaf namuu ijatti babaase abbaa ajjeesuudhaaf bar abbaan biyya haati biyya abbaa kana ganni du'e ijoolleen adda warri adda biyya kanaaf qabsoofna jedhu kun biyya tana nyaachuudhaaf ummata kana nyaachuudhaaf nama isiif yaadu isii waa godhu kana sa'a 24 baanii itti duulan jechuudha. ወሰነው። ካድሬው እጁ ንጹህ የሆነ ሰው ብዙም በስልጣኑ ማግበስበስ የማይፈልግ ሰው የሆነ ሀብታም የሆነ group የሆነ ነገር ሊይዘው አይችልም። Namni harki isaa qulqulluu tasabaaf dalagu jechuudha. Harki isaa qulqulluu yoo ta'e wanni isa qabu bakka tana badaa fuudhee achi kaayadhu jechuudha baroonni. Kana godhuu tan booda dhiistan. Ana bakka tana jiraadha as jira. Tan asi cuqqaalee sana akkas godhuun jedhu. Homaan qaban harka isaa. Ni dalaga. Dalagaa bira dabra. Waan dalagee kana abbaan sana osoo akkas godhe yoo hin jiraan dalga deebi'ee ነፃ jechuudha. ስለሆነ Harki isaa qulqulluu akka የራሱን ነፃነት value ስለሚያደርግ qilleensa na dhibin kaa jettoon keessatti. Qilleensi na dhibu jira na folchaa. Okay, qilleensi dafee deebi'uun ni mala. Laala gabaabdumatti jechoota kanneen waliin wanna laalaa turre harka qulqulluu confidence namni sabaaf ummataaf dalagu rabbillee ni gargaara innis harki qulqulluu waa butii achi kaa'uun jedhu barakkitti waa badala akkana hedduu namni waa dalagu jira bara. Abboo osuma dalagu waan jedhu beektaa በሆኑ ኃይሎች ሊጠለፍ ይቸገራል። yaa namoota biraatiin faallee ukkaamuu butamuu jidduutti ani isa jechuudha abbichuu kiyya fayyaa naa ta'a. Namoonni waa dalagan yoo arganii agarta daaba fa'aa agarta daaba guddaa bakka asii achitti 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 kan asiin mootummaa baafna isillee maandeeta baafadha gara siinii ayyama waraqaa dhaqa baasa kana isiin ayyama isin haa kenna seera maa seera qabeessa dhaqa saamadha gareen kun bara uummataan nama fira isaa ilmas maalii isaa fa'a maqaa jaartii isaa fa'a hedduu jira baraam. Amma waa faayinan baasinaa gaa. Warri hadha baramma Itoophiyaa tana Oromiyaa faa waliin dha'u kunniin bara. Hin beektanii? Maqaa dhooftanii nama hedduu wal dhabe karaa namaa wal na dhabsiisinaa. Si shoomuuti yaalballaa si shaaruuti qoccaal jedhanii namni gaafa hangoo irratti dhufe hateen achisiisin gaafa hangoo irraa bu'a gaabbaa. Eessa galta sabti jedhaan duuba taa'ee banname. Tana jedhaa ree bara abbichuun. Ganda keessa taa'ee aboo Dr. Abiy Ahmed Ali osoo abbichuun akkas ta'e beekta waan gootu hangoo tana boru irraa deemta uummata gaarii dalagaa jirta kun haqa keeti waa godhu jedhanii. Ufii bar hayyee waliin haa goonu bara dubbii waa godhu. Seera qabeessa godhi. Ammallee seeraan hayyamuma nama wayiitti baaftaa fira kee wayii jaartii teetiif ijoollee tee irraa achiisi maqaa namaatiin hayyama wayii banii gartee nama jabaa amantoonni godhi jedhaan. Ahaa yaada gaarii naa fidde abboo atummaan godhi kana mee akkam goona kana situ beeka abboo. Ana waas baankii liqii naggassii dhiisa wanti barbaadde guutuu zarraaf jedhaan. Na offolchaa. Haga gartee dhiifama jecha san fayyadamuun silaa jecha ajaa'ibaati ammoo sheemni qaanii. Akkasii haga gartee worroomu akkasii gala nama garii. Dubartiin haga worroomtutti yoo worroomte bes gaafa duraa jalqaba fuudhan wal dhidhibanii yoo worroomte ammoo dubbiin dhumatti akkasii jechuu gaaf kaan. Bara korropshiinni malaammaltummaan kuni hagni inni si dhibu hagni ati gartee yoona godhan maanoo nama tuksiisu akkasitti illee nama garii gala maanoo jechuun yakka si dalagsiisu yakka xiqqoof guddoon qabdu yakki yoo ati yakka daladde lamuu namtichi dhufee mari'ateen kuni akka isa ajajuu beektani yoo muummichi ministeeraa yakka dalagan fakkeenyaaf rabbi ittiin fidini dongoranii xiqquma si hayya abboo akkas godhaa jedhaniin waan san fuudhee waa hunda godhee walii wayii akkaawuntii wayii irraa baasee wama takka wayii taragaa dhufte yoo inni dhufee jedhe gaaf kaan itti dhufee Aabbichuu yoo qara ka jedhuuni Abiy, Dr. Abiy, muummicha ministeeraa illee hin jedhu. Kabajaallee isinillee biraa kaasa gaafa kana. Hojii akkasii wayillee jira hojii sammee bilbiliiti hayyama itti nuu gooysi jedhaan. Namni wayillee hin dhufam nama 10 20 qabatee dhufaan itti. Nama sanillee akkas godhe dhaabbatee onni ilaale. What maali onni jedheen hayi lakki amma bakka san bakka amma san bira dabartee jirti dubbiin hin dalagannaa nu dalagsiise atillee amma maaloo tuxxe anaafati illee wal qixa amma garaagarummaa ati muummicha ministeeraa keessaa baatee jirta hanqaata gartee amaaraa uummataa nyaatte. Gabaabdu mata ajjeesuu dandeettaadhaan gabbayaan ammoo gartee waan jirtu facaasee dhukkee sirraa kaasa waliin kan dalannee ragaan kana kana. Kana jechuu gartanii maal jedhan muummichi ministeeraa dogongoruu danda'a namni butuu danda'a. እንትን ነኝ አይልም አይልም። Ee ka amma eega dogongoree ani muummicha ministeeraati ani jabaa ebaluutiin maal jennaani seene kaa keessa dabar. Yoo hati hattuu keessa yoo milikse miliksaa keessa jira korrapshin wama feete seen seene namtichi keessa jira. Ani muummicha ministeeraati ani ebalu jalla maanoo tutte jechuudha. ኮራፕትድ የሆነ ሰው ግን ሌባ የሆነ ሰው ግን Namni hattuu ta'e በሻይ ካላገኘው በውሃ ካላገኘው በላፕቶፕ በላፕቶፕ ካላገኘው በመሬት ታገኘዋለህ። ሁለተኛው womaan seena hattuun namni harki isaa qulqulluun taan womaan seena kunoonnaa dura dabre inshaallaa akkoonnaa keessinii fide mee taadhaatuu bal'ootti gaddeebina ta biraa inshaallaa ammallee namoonni hedduun maal jechaa turan ay aabbichuu kiyya rabbi umrii si haa dheeressu wallahi qaqqaalii tiyya na dhagaa hedduu nama mataa nu nyaatanii deebisaa illee itti dadhabe kalee harka qabatee qubee itti kaayatee jedhe kana jawaar fa'aa jedha gartee kalee qubee oli kaayatanii akkana godhee isuu jedheeni garuu isaan jaamaan namni gartee osoo argu ijji bar qalbii tana bara ijji qalbii malee namni gartee tana seenaa jee kan namni kan argu. Waan muummichi ministeeraa haase gaafa duraa dhiisuudhaan jedhe yookaan ammoo namticha afaan warqiitiin dhaabbichuun jedhe namni hin dhageenye. Dhaabbichuun gaffidee warra dhaga'e illee argin illee ragaa irqim godhee aboo gaggaa namni hedduun afaan qabatee taa'ee ilaale warri siyaasaa irraa fagoo jirullee. ወደ አፎም ጋር የምንካፈለው አሰብ ይሆናል። Namticha afaan warqiitiin wanni nuti adda qoodamnu walitti qabnu biraa qabnu maali? Asab gaafa dhiisuu fuudhee abbichuun olii gadi hin deemu san shanee jalaa galchee waan inni olii gadi oofee bar abbichuu hojii ta'e nyaadha abbichuu kiyya yaa jagna namaa leenca namaa tokkocha Oromoon waggaa 400 itti argatte ka waan godhu yeroo itti godhu akka itti godhu beeku. Nobel Peace Prize ittiin fuudhe asiyaasa warqii hin taphattaa kolkollee. Asiyaasa afa warqiitiin abbichuun bar dhugaa itti himaa sanuu. Wanni an dhaqee waamee si fuudhee bishaan Abbayaattu kennaa isa deeffachoo deemnaa jedhee nabbichuu lallabee sanuu bara. Gad jedhee akkasii maayikii gad jedhee ilaal bara. Gara hojjanii bara akkana suutan dubbanne bara. Wanni isuu fuudhee isinii dhufee niif achi dhaqee kana mara dalageef Asab teennaa baarri diimaan keennaa achi deebi'uu deemnaa garaan si haa beekuu isuu kiyyaa jedhee naaf bichuu. Bakka sani warri keenna keessaa diileet godhan jennaa immoo yeroo san gurra qabatanii hin jennaa immoo waa godhan jechuudha. ከግጭቱ በኋላ በኢትዮጵያና ኤርትራ መካከል ሰላም ሲፈጠር መጀመሪያ እኔ ወደ አስመራ ተጉዤ በኋላ የኤርትራ ፕሬዝዳንት ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡ የመጀመሪያው መድረክ ያደረግነው ሚሊኒየም አዳራሽ ነው። Eega rakkoo waliin bu'iitiin kuummanni Eertiraa fi Itoophiyaa jidduudha rakkoo san fixee irraa baanee Eertiraa dhaqee achii dhufneetti miiliyeemitti maal goone walgahii achitti godhuudha. Injiraami nama garii gartee lafa badee guyyaa adii kanaan jaamaa beekta namni garii. Isaa lafa badu kan ees deemta abboo abboo kan deemu barjasbee deemee wallaalaa jira warra jedhee abbichuudhaan harka qabee as deemee kootu adii.